Afaan billaahi. Afaan Eegii garuu waan Oh. piraank irra godhu waan akkasii sanarras mufachiisee jiraadhe. Ah. Afaan billaahi. Wallaahi dhugaa keeti abbo obsi yoon illee laa garte manuma keessatti waan adda addaa irratti illee haa taatu piraank qofa miti uuma adda addaatti illee haa taatu na ergattee illee si erga muddee na yaamtee illee si dhufuu dee homaa taate afuuna lillahi. Afaan billaahi. Yoon akka isaa TikTok irratti barbaade chaalenjii godhin jennee nama uffattee jiraatte afuuna lillahi. Obsi dhugaa siin jaa yoo dhugumatti hin gaafan poostiin godhin footoo siin jiru san footoo san poostii godhu dhabuu keetiif anatti aartee jiraatte afuuna lillahi. Wallaahi garaa hin qabu. Hin qabdu? Ni beektaa. So, keessattuu waan footoo sana irratti beektaa oddoo waan mufattu jeetii yaada. Hin mufadhu. Saniif of onaa illaa isin jeetiin jira. Afaan billaahi. Akkasuma bakka waan biraa sana irratti boqoddu hin qabu. Ni jirti haa waan cufa public hin godhani beektaa. Oh, saniifuu Waan hundaa'u tokko onaa illaa garuu jedha. waan hundaayyuu cufumaa irratti walirraa marsitee kan kana waliin jechuun hin dhugaa. Mashallah. Eh, Mashallah. You are ready? Eh? You are ready for maal isaa? You are ready? Yep. You are ready? Yes. Okay. Aku kok ibu. Ni lagi tikisho. Salaman ni cuci. Hai galu. 1 2 3. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadan. Karim baga rabbiin baatii jaalatamtuu kabajamtuu isin geenna obboleen keenya musliimaa hunda keessanuu warroonni nu mufatanii jirtan akkuma feetan taatanii afaan illaa isin jennee jirra dhiifama isin godhe dhiifama nu godhadha waan hunda irra nu ulfaachuu waama jiraate so dhiifama nu godhaa isin jenna rabbiin baga dhugaatii kana isin gahee nama hedduun nu biraa hute egaa nama hedduutu hafee osoo hojii kana eegee bara deeggartaa hojii mannee barannoo hojii hedduun nu biraa hafe san hunda keessa dabaree rabbiin isin nu goofu alhamdulillah jenna isaan bira dabaruudhaanii baatiin tun baatii itti sharrii hundila baatii waan badii tokko goote dachaasitti wanni taatu baatii waan keerii gisee goote immoo haalaan siif qabamtu jechuudha baatiin tun baatii keessatti torbaa deebinee rabbi dan rabbi itti kadhannu itti badii leenjii darbinu raabinee torbaa deebinee itti gaafannu itti haasuudhaan ammallee amata baatii 11 kanuma waan hin jirre keessa turre akkuma bakka arabee namoota bakka shaafaa jeekaanis muuziqaa taphannee waan hunda jennee TikTok irratti illee chaalenjii daleeyne YouTube chaalenjii daleeyne waan adda addaa godhaa turre jechuudha baay'ee tokko takka kana baatii dhaggeeffatan ammoo gara rabbi deebinee torbaa yaa rabbi nu arramitti dabartuu hin deemne amatatti yeroo takka jechuudha kun ammoo nama rabbiin ati amata dhufni soomanta ja'us soomana baatuu tana keessa rabbiin waan sassi galmeessi yoo duraan ati soomana kana keessa duudaa kana hunda qabdu sun jee yoo ati rabbi kanatti yaa rabbi nu dheeressetti ani umrii san si dabalaa jechuudha rabbiin. Gartanii rabbiin waan ati niyyattisan yoo duraan ammoo keenya waan keessa obseen teessisee jiraate yoo barana yaa rabbii kiyya keenya harka isaa na baasetti isiin rabbi kadhatte rabbiin bakka ati niyyattisan si geessaa jechuudha. Kana marti haasuudhaan hajji yaa rabbi na geesse yoo jette duraan hajji sin geessu irra hin dheedu sin yoo jiraate yookaan ibsaa hin dhabu yoo jiraate ji'a kana keessa yaa rabbii kiyya hajji ati na geessu jette hajji san rabbiin akka ati dheedu si barreessaa jechuudha. Waan hundaa'u nama umrii kee jechuudha. Yaa rabbi umrii dheeressi jettee ji'a kana keessa umrii kanatte rabbiin umrii san si dheeressaa jechuudha. Waan hundaa'u yaa rabbi ati na araaramitti rabbiin waan si dhiisa torbaa gara isaa deebinee yoo rabbi kadhanne wanni hundinuu akkasii jechuudha. Ani ammaan tana ustaas ibsuudha amma akka maree ammoo xiqqoo obseeni gana ammaan tana waan eegalteef hedduu keessa jiraami. Inshaallah Inshallah. yoo rabbi jedhe amata gisee kanaatti obseeni hadiisa himti. Yoo rabbi jedhe inshaallah. Sani nama jajjabaa rabbi nu waan hundarrattu bireekii baga gammaddanii baga guyyaa kana geessan isin jenna baga geessu wal jechuun kanuma itti fufee jechuudha. Agana qofaa miti ijoolleen walumaan jirra gar tokko miti. So yeroo dandeenyetti haga obsii waliin jira. Nagaa waliin jirrutti. No, haram deemu deemtu maal atuma deemtan akkan jennee fi obseenis faamilii latti dubbisuudhaaf yeroo guyyaatti muraasa booda deemu deemti guyyaa sun illee waan si waraanu ta'a. Isiilleen kana geessin dhaamu taate saniifuu bara guyyaa kana geessin isin jenna. እንኳን ደረሳችሁ። እንኳን ለረመዳን ወር አደረሳችሁ። ወር አደረሳችሁ። የተለየች ናት። እናም ብዙ ነገር እናጠፋለን፣ ብዙ ነገር እናደርጋለን። ግን እችን አንድ ወር አላህ ሆይ ይቅር በለን ብለን ይቅር የምንባባልበት ጊዜ ነው። ያጠፋነውን ነገር በአላህ ፊት ላይ ይቅር በለን አላህ ሆይ ይሄንን ነገር አጥፍቻለሁ፣ አንተ ይቅር በለን ተባብለን ጸልየን ወደ አላህ ጮኸን ጸሎታችን ወይንም የሚሰማልን ዱዓያችንን የሚቀበለን ጊዜ ነው እና እንኳን አደረሳችኋ ብለናል። እንግዲህ የዛሬን አመትና ብዙ አመት የረመዳን እንድንጾም ወይንም እድሜያችን እንዲረዝም አላህ ረጅም እድሜ ይስጠን። ለሞቱትም እግዚአብሔር ራህመት ያድርግላቸው፣ አላህ ራህመቱን ያድርግላቸው እላለሁ። እኔም ለመጀመሪያ ጊዜ ስለሆነ አላውቅም፣ ግን አዎ ብቻ ግን እንኳን አደረሳችሁ እያለው ለውድ የዩቲዩብ ተከታታዮቻችንም ለዓለም ላይ ያሉት እስልምና እምነት ተከታዮቻችን ሁሉም እንኳን ለዚች ቀን አደረሳችሁ። አመቱን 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 ደብሎን በስተ ብዙ አመት ረጅም እድሜ እና ብዙ አመትን እንድንጾም አላህ የሱ ፍቃድ ይሁን። Amiin. Akkasii soo galatoomaa ulfaadhaadha. Kanuma isiniin jenna haga inshaallah guyyaa biraa wal jeeran soomana kana akka dabarsu jiru hundaa wal nuti nagaan nu turaa isin jenna baay'ee isin jaalladha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Ibsa eegii garuu waan piraankiin rakkoo waan akkasii sarara siifachise jiraate. Wallahi dhugaa illee laagatti manuma keessatti waan adda addaa irratti illee haa taatu biraan qofa uuma adda addaatti illee haa taatu na ergattee illee si erga muddee na yaamtee illee si dhufuu illee homa wattaate afuuna lillahi. Yoon akka isaatti tokko irratti barbaade chaalenjii godhin jennee nama fudhattee jiraate. Obsee dhugaa si jaa yoo dhugumatti hin gaafa poostiin godhin footoo si joo san footoo san poostii godhu dhabuu anatti adda jedhu. Wallahi garaa hin qabu. Qabdu keessattuu waan footoo sana irratti beektu waan footoo jeetii jedha. Saniif ofanaa illaa isin jedhe. Akkasuma bakka waan biraa irratti. Ni jirti hawaan cufa public hin godhani beektaa. Oo saniifuu hundaa ofanaa illaa. Garuu waan hundaayyuu cufumaa irratti walirraa marsitee kan kana waliin jechuun hin dubbatu. Inni guddaan afoona lillaa. Kafamanaaf. Afoonaan illaa yabse. Akkasii nagaan nu turaadha. Baay'ee isin jaalladha inshaallah. Kan akkasuma waliin dabarsu jiru waan hundaa walumaan kan jiru taate warroonni immoo baga isiniin geessan jechuuf fedhan telegiraam kan yeroo qabdan deetanii ibsoomsi baga isiniin geessan dandeessan viidiyoo keessan Warri kennallee fitan asirra lisanii goona. Akka isiniin jenna aga viidiyoo biraatti.